kam jurtu kaw jam to tadawa to tapi hordo to to romia freedom media odu guyara o femira kaw de sin dia de jira odu dubisun kan sana jintro am fuad sultani yang kawarati angga foto dum romia bako tagara-gara mon nabil tiginnatin ajje chafi hidana matem tiginnan daba oromo sae motumma oromo sin ayon dubatan Ethiopia kabataman ibidarra kayani isi wadda jiru jechu kerowan kutale oromia gara-gara ra yada kenan odu biya latin masrit bala waburatin namonne kurato kuduani sagal tami sadde madaan babal ino dutin oromia bako ta gara-gara timurna bilsiginnatin ajjecha fi hidan ammatem godina arsilta ana heban magala goljati ajjecha rawatama jiraachun dagameram kibbawa oromia godina arsilita ana heban arsi magala goljajiram tutti Omni adda oromia ilman oromo ajje sajira deng nuf himanirum akama deng ke najananitti humnonni motumma kunnen darga got sadi kan ajje sayoto darga got sadan ajje famankesa namni makanisa barsisa bonsa jiramufi kanen ajje famankesa kuwan makanisani hagamma kanin bekamne tau nuf himanirum gamabratin kudina shawaba ana bosat bole nura heratti Ukamsan akan hiddummatu jiratunni tora sirranu fimanirum. Akka jiratunni kunne nu fimanit walta jimbil siginna guyyarra gara halkanit jijjira meyechun nu fimanirum. Akka namni kun nu fimanit lengadda galgala gartum bil siginna halkan kesa saati lama fi dayika soddomerra. Hanga saati sadifi dayika soddomat irga walta jichufa wajir bulchinsa magala boli titanin boda. Murto namo tagama siyasatin shakkan hunda akka hidamu kawan irga murte sanin boda daraga gota sura isani asi garit targitan karne saati afuritti butudan akka hidan odefannon arganne ifom seram makan daraga gota kana tokofan tair ali dilbatofi haji kadir gutu worra jedaman ida sababan daraga gonne kunnen badi tokomale uguramanif qamni motumma soda agama filannootiin qabuuf jecha dantaa siyaasaa ofii tikfachuuf jedhee isaan uggure jechuun maddi keenna kun nuuf himaniiru. Itti dabaluun maddi keenna kun kan jedhan mootummaan bilxiginnaa haala kanaan dura hin beekamnee fi hin baratamneen maqaa shanee jedhu itti maxxansanii ilmaan Oromoo hiraarsuu addeeffataniiru jedhan. Bilxiginnaan dhaaba Oromoos ta'e mootummaa Oromoos miti jechuun hayyoonni dubbatan. Bilxiginnaan dhaaba Oromoos mootummaa Oromoos miti waan jenneef ragaa gahaa qabna jechuun dubbataniiru. Ama jumlaan kan ajjeefamaa jiru hidhamaas kan jiru reebama biyya baafamaa kan jiru oromoodha. Kan kana godhaa jiru ammoo bilxiginnaa mana hidhaa biyya kanaa kan guutu sadarkaa federaalaa irraa hanga gandaatti hidhamee jiru oromoodha. Bilxiginnaan dhaaba tokkummaa oromoo hin feene amantii lagaan gandaan walitti buusee bu'aa siyaasaaf nutti fayyadamuu akka ta'e kun dhugaa eenyumtuu hin haalle jechuun dubbataniiru. Harkaa fi harma muraa aanolee seenaa sobaati. Warri naaf xanyoota jedhan sana akka soba ta'e mirkaneessu oromoon bilxiginnaa mormu hunda maqaa shanee jedhu itti maxxansee dhabamsiisu muummichi ministeera abiyyi ahmad dhaaba oromoo dhugaan qabsaa'u abaa obbaduu qaba jedhee dubbachuun kan yaadatamudha kan hunda kan godhee fi godhutti kan jiru mootummaa oromoo bakka bu'ee jedhee nu gowwoomsutti jira kana jechuun dubbataniiru itti dabaluunis hayyoonni kunneen kan jedhan nuti ammoo mootummaa oromoo bakka bu'u oromoo irratti yakka kana hin hojjetu jenna osoo kun ta'ee jiru haamilee kamiin mootummaa kana deeggaruu fi akkasumas haamilee kamiin mootummaa oromoo jenna jechuun dubbataniiru. Itiyoophiyaa qabatamaan ibiddarra kaayanii waddaa jira jechuun qeerroowwan kutaalee oromiyaa garaagaraarraa yaada kennan. Woboo waliin araara haqa didanii guyyaa 15 keessatti balleessina jedhan irratti duulanii waggaa 3 keessatti woboon haala amanuun nama rakkisuun hidda godhate. Caasaa isaas diriirfateera. Wayyaanee waliin waraana eegalanii kun dhimma salphaadha yeroo gabaabaa keessatti xumurra jedhanii itti seenanii. Lubbuu namaa kumaatamootaa fi fixanii ficcisiisanii waraanichas injifannoon xumurreerra jechuun chiginyii dhaabutti deebi'anii kunoo har'as ji'a 5tti lola Tigraay keessaa xumuruu hin dandeenye jechuun dubbataniiru. Ammas marsaa lammaffaatiif woboo balleessina jedhanii duula bal'aa geggeessaa jiru bosona Oromiyaa gubuun uummata mancaa qabachiisuun bosona keessa oofan waraana Eertiraa fi milishaa Amaaraa gara Oromiyaa lixaa bobbaasanii ammas woboo balleessuu hin dandeenye. Suudaan lafa Itoophiyaa qabattee Itoophiyaa irratti qabsoo jirti. Michooma cimaa masrii waliin uummatte waraana taanaan Itoophiyaa waliin wal waraanuuf qophii irra jirti jedhan.
milishaan amaaraa muummicha ministeeraa biyyi paarlaamaa irratti faarsaa ture ummata oromoo walloo dhuguugaa jira. Godina oromoo walloo diigee mana maree godinichaa bittinneesse bulchiinsa naannoo amaaraa jala galchuuf hojjetaa jira. Sababa kanaan ajjeechaa qofa osoo hin ta'in manneen ummata keenna milishaa amaaraatiin barbadaa'aa jiraatuun beekameera. Filannoo gaggeessina jedhanii oliin dhama'aa jiran walakkaa biyyattii keessatti buufatuma filannootu keessatti hundeessuu hin danda'amne. Waliigalteen biyyaalessaa hin jiru mormitoonni aadaawii malee kan hafan ugguramanii hoggansi isaanii hidhameera. Ummannis kana baree filannoof galmaahu dideera. Isaanis kaardii fudhatan malee zayitiif sukkaara hin argattan jedhaniiru. Osoo wal dhibdee siyaasaa biyya keessaa furanii qaamni hundi ejjennoo walootiif biyya kiyyaa falmachuun dirqama jedhu irratti gaan silaa rakkoo hin qabu ture. Lafa qullaatti biyya guutuu dhiisaa akka paartiitti ofii isaaniitti osoo gamaa wal ciniinanii waan isaan taajjabsiisu malee dhugaa kan calaqqisiisu miti jechuun jiraattonni kunneen yaada kennaniiru. Oduu biyya alaatiin Masriitti balaa baaburaatiin namoonni 11 du'anii 98 madaa'an. Masriitti balaa baaburaa ji'a tokko keessatti yeroo lammaffaa dhaqqabeen lubbuun namoota 11 darbee kanneen 98 ta'an irraa immoo miidhaan gaheera. Ka'umsi balaa battala sanitti hin baramne ture. Ta'ullee pirezidaantiin biyyattii Abdul Fattaa Al-Siisiin ka'umsi isaa maal akka ta'e akka qoratamu ajajaniiru. Abbaan taayitaa daandii baabura Masrii akka ibsetti konkolaachisaan baaburaa fi gargaaran isaa akkasumas qondaaltonni buufataalee baaburaa 8 wajjin to'atamaniiru. Kamisa darbees kaaba baha Kaayiroo kutaa bulchiinsa Shaarqiyyaa keessatti baaburri karaa irraa imalaa gadhiisee namoota 15 madeesseera. Bitootessa 26 bara 2021 kibba Kaayiroo bulchiinsa Sohaggaa keessatti baaburri lama walitti bu'uun balaa dhaqqabeen yoo xiqqaate namoonni 19 du'an. Namoonni 185 madaa'uun ni yaadatama. Abbaan alangaa biyyattii akka ibsetti balaan sun wayita dhaqqabu konkolaachisaan baabura irraa tokkoo fi gargaaraan isaa gola baaburaa hin turre jedhee himatame. Jarri garuu keessuma turre jedhanii waakkataniiru. Kana malees gargaaraan baaburaa tokkosatti immoo qoricha sammuu nama hadoochi fudhate akka ture irratti kaafameera. Ministeerri geejjibaa biyyattii Kaamil Al-Waazir Masriin rakkoo dandeettii nama baabura oofuun wal qabatu waan qabduuf bara 2024 niitoorkii to'annoo baaburaa maashinaan bakka buufame akka dhaabbatu waadaa seenaniiru jechuun Reuters gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenna oduun guyyaa irraa kana qabanne isaan kana turanii waan nu daawwattaniif galatooma.